Ooruu qulqulleeffannamee waanuma hundaafuu. Maali qe'uma keenya awwaarri takka takka lafuma keenya nutti ol kaatetu uffata keenya nu jalaa xureessite. Eh? Kana booddee ganama obboroo obboroon xaraga. Maali ijoollee kun? Eenyudha? Eenyu? Eenyu kan? Keessummaa? Seenaa? Nagaa bultanii warran. Abbaa caala sinii. Jirtu seenaa. Nooraa jirtu. Naguma. Wayyuma. Jirtu. Naguma. Wayyaa jirtu. Kottaa seenaa. Maal bee ooruu tanan bee asii asii kun wannoo tanani. Beenka. Lafaa nu tol kaasee tan kaa'annoo jechaadha. Qe'ee cubbuutti abbaa beenadhani. Dhugaadha. Oluma seenna qaba. Kottaa. Oluma seena. Kottaa. Ishee. Yeejoon. Warran. Obsee. Warran. Keessummaan dhufe mee koota. Tole, Akkam bultani? nagaa bultanii? Fayyaa bultanii? Seenaa. Jirtu. Jirra. Seenaa mee. Ishee. Seenaa abbaa caala. Ishee. Nagaa keessanii. Kottaa maali? Taa. Ganamumaa nurra yaatan. Maal goonaree? Seenaa. Torbaan bee obbo mootummaa kana dabalanneetuma Haa ta'u. kana jennee. Eh, ol darba. Olii haa. Isumaaf dhufnee. Taa'illee. Maatii maatiin hunduu. Jirtu. Maan jennu kunoo. Erga torbanii irratti wal beellamne ijaarsas dabalanneetuma laalla jenneeti. Maal isin uume maaluma akkam wayya maaluma yaaddanii waanuma keessan kan sirriitti ilaallannee dhufne. Mee obbo Dindimoo maal mee rakkinni keessan mee sirriitti nutti himaame ijaarsa kanatti laalleetuma. Abbaa caalaa koo ani ibsee hojiin guddaan hojiin guddaan amma ammaa guyyaa tokko jaarsummaan nu jidduu seenee hin beeku. Haadha ijoollee tiyyaati boru har'a deebite dheetaan inuman obsaafi. Kunoo asii kaateti bataskaana gama kanaa tokko ganamas bataskaan duraan irree guyyaa lama sadi nu taaltu. Ammas bataskaan ammas bataskaan lakki kunoo bataskaanni tokko as jira karra keenya dura. Kunoo qeesiin Oromoo tokko dhufee jira. Kan maal afaan keenya nu naga waaqni jedheen. Keenya dhiisnetuma kan ormaatti nu kaachisu kun maal? Maal ta'a afaan keenya waaqa hoo kadhanne? Ijoolleen teenya maal nurra dhaalti gara fuulduraatti? Achi deemte kan achii kunumti maal inni kan biyya nama oofee deemu kun? Annan wannoo jedhe deengaddas itti himee dubbuma kanarratti maanguddoo irraan darbu jedhee tan. Wannumti keenya dhiisee kan ormaatti nu kaachisu kunumti maal inni mee? Abbaa caalaa kiyyaani kanarraan dubbadhu baay'ee hin dubbadhu isin irra isin darbu dheettani. Waan inni dubbate sirriidhuma gisee ilaallu. Afaan ofiitiin kadhachuunis hammeenya miti waaqni numa dhagaa. Bataskaannis asuma dhiyoo jira jedhani erga as dhiyoo jiraate ati gama sana maal hojii deemta? Asuma abbaa manaa kee wajjin afaanuma keetiin kadhattee waaqa deebitee ijoollee kee yeroodhaan deebi'uudhaafis bataskaan as dhiyoo jira. Maaltu si rakkisee gama sana si geesse mee natti himi mucaa? Isaallee sirriidha. Anoo hiriyoota koo waliin achi deemna nun jennaan deemne malee. Abooshaan tokkos gama san jira. Ijoollees gatee deemuun koo sirrii miti. Yaa hiriyoonni kiyyas achi jiran. Abooshaa sanis immoo deemnee achitti wal mari'achuu qabna. Kanaaf malee waan badaa inni miti. Yaa jedhan egaa haallacha nu dhageenye bitaan mirga dhageenyee jirra. Waan isaa hammeenyi hin jiru. Wal hubachuu dhuma dhabuutu jira malee hammeenyi lamaan isaanii gidduu hin jiru. Abbaa ijoollee ishiiti, haadha ijoollee isaati. Wanti hamaan hin jiru. Wal caqasuu dhumatu rakkoo ta'e malee roga lamaanuu rakkoon hin jiru. Mee maal haa ta'u ittu isin? Mee jara kana lachuu nurraa baaniiti mari'annee waan jennu jenna. Abbaa manaa fi haadha manaa alatti baasii baasaniiti mariin hin taatu. Waan hojjennu jenne asitti akka isaanii walii galan asumatti goona. Natti mul'ate ani nan dubbadha. Akka gootu ati abbaa manaa kee dhaggeeffadhu. Kan abbaa manaan kee si gorsu dhagahi. Dubartiin beektuu, dubartiin gamne. Yoo inni dogongore suuta dhii gorsi. Ani achi gama sanas waan si geessu hin jiru. Afooshaa gama sanaas dhiisii asitti kottu as naannoo keetti onnee. Bataskaanas isuma kana deemiitii Waaqayyo afaan duudhaa aadaa sii kenneen afaan keetiin kadhuutii abbaa manaa kee wajjin ijoollee keetti deebi'i. Atis immoo haadha manaa kee waan gamana sana deemteef shakkii biraa keessa hin galiin, dubbii biraa keessa hin galiin. Wal gorsaa, gorfadhu. Bataskaana osoo ta'e fudhuu deemi afaan keetiin kadhu Waaqayyoon si dhaga'a. Manattis afaan keetiin kadhu hin si dhaga'a. Waan gama sana isheenis deemtu hin qabdu. Hammeenyi biraas isin idduu hin jiru. Jiraa ree an biraa? Hin jiru. Hin jiru. Kanuma miti ree? Hammeenyi biraa jiraa isaan idduu? Bakka akkuma duudhaa keenyatti wal dhungachiifneeti yeroo yeroo dhahumsaati gara oodiitti deemna. Mee kaa wal dhungadhaa kunis garaa nu haa ga'u. Maali abbaa caalaa kee rakkoo qabu. Nu duruu galgala wal dhungata jidduu kana gama gama san deemti malee asii yoo kadhanne. Jiraadhaa. Isinis nuu jiraadha. Ulfaadhaa. Haadha ijoollee tiyyaati nan jaaladha be abboo kiyya. Isinillee nuu jiraadha. Eshi. Abbaan caalaa kiyya. Eshi. Taame taame. Eshi. Mee buna danfisi. Lakki. Hin deebiin. Lakki Yeroo buna biraa. dhugaa. Eshi. Lakki buna dhugaa. Haa ta'u. Lakka taa. Lakki.